Bareedduu qalaba. Nagaan kee. Bareedduu qalaba tajuudaa amanee nama. Mul'ata irraa baabaan koo mul'ata. Jaaladhuu jedhe. Amma akka taa'ee. Hin taatu bakka. Waa birriitiin kennamu laa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya live godhaa. Akkam jirtu, fayyaa keessanii taasisa? Live godhama. Jirtu, kabajamtoota hordoftoota maatii chaanaalii keenyaa, nuti nagaa keenya alhamdulillah. Har'a kunoo buna dhuguudhaa fi buna wajjin dhugna jenne, maal akkasiin godhin qaba. Buna wajjin dhugna jennee beektii keenyas baanee jirra. Kottaa buna dhugaa waamamtaniittu. Bareedduu. Boqqolloon bilchaataa irratti agarsiisaa haadha giddi. Haadha kaaletti. Haadha giddi. Haadha giddi kunoo boqqollooni. Isa maa qodaa itti agarsiifamaa, isa bilchaa itti agarsiifamaa malee. Nyaanna jedhama. Nyaanna bakka keekii dhagartee nyaataa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota my family, jirra jirtu, nagaadhaa, jabaattu, jireenya akkam simbiraa nagaa bareedduudha, alhamdulillah. Kun uffataa fannachadhaa jirra, buna danfifannee boqqolloo waaddataa irraa. Amma boqqolloo nyaachuu fi fataa jenneerra. Kunoo xo'adhaara akka yeroo qaxariitti. Ammayyu kunoo. Yaadadhaa, si yaadachiisuuf dhufne adhaa. Yaadnee boqqolloo. Nu warra boqqolloo lafti gannaa hin qorraa. Hin jettee jinati. Bakar. Akkana dura rabba shadhiifama. Lafti gannaa hin roobaa, hin qorraa. Manatti argalee kun boqqolloo waadachuu kunoo bunni jira. Kunis kunoo danfee jira. Hara gobosii ta'ani. Kunoo haa. Ilaalaa. Bitaadhaan bu'aa jira jiru baay'een akka hin taane. Kunoo dhowwaa jira. Uy, gubase. Oo, anaa gubu gaa. Anaa gubu. Kanaafuu immoo Kaalidoonis kunoo jira, namoonni kaalidoo gaggaafattan. Isti ol ka'e, ol ka'e, ol ka'e jiraniini halluu jedhiin. Alo. Gajjidha asiin akkanatti mul'adhu. Jirtuu jedhiin. Tu. Fayyaa keessanii jedhiin. Fayyaa keessanii. Nagaa dhamtee jedhiin. Nagaa dhamdee. Na yaaddanii jedhiin. Yaadanii. Deebi'ee dhufeera jedhiin. Deebi'ee dhufeera. Subscribe godhaa jedhiin. Subscribe godhaa. I love you jedhiin. Kanaafuu Hordoftoota keenya jedhiin. Hordoftoota keenya. Kan biraa maalitti dubbatta? Maalitti hin ta'an biraa? Nu jaallattuu jedhiin. Eh? Nu jaallattuu jedhiin. Nu jaalattu. Kanuma beektaa? Eh. Kaalidoon haasaan beeku. Ummuun isaa kunoo buna nuu buusaa jiru. Ummuun jira. Akkasiiti. Ii, rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Kunoo keessummaan tokko jira, mul'achuu deema malee. Bareedduu qal'oo. Hin beeku. Kanaan hordoftoota keenya. Kanaan utuu jettu kanaan hin subaraara. Kanaan eegalchise. Kanaan yeroo hunda si jedha, ani yoo mala naa ta'e. Kanaani dhiisa naa isin didde. Amma gaa buna dhugaa jirra, bunni buna seetanii isin. Kottaa, boqqolloo waadamee kunoo bunni bu'ee. Baadiyyaa yaadatta. Isiniin akkoo sukkaara sana gaddaa barbaadda. Ay, sinawwa. An sukkaaraan hin dhugu. Kuna buna akka hannee buna danfifamnee abbaan Kaalida zimmaan naqanii dhufanii mattaawqaa kan keetti agarsiisu. Batta qaamaa iqaamaa. Iqaamaa baafanne jedhan, iqaamaa baafanne. Iqaamaa fudhachuu dhaqanii jimmaan kunoo lamaatu jira, wanta addisii maaltu jira Itoophiyaa keessa jettan, kunoo Itoophiyaa keessa iqaamaa ba'u jammaree kan hoggaa 6. Naqattaa sabu'aa. Mul'atu qaba. Gara gadi qabi. Wallaahin addaa. Bakka akkuma ati fuulletti agarsiisin jechuudha. Iqaamaa asitti Akkas keessa. jechuudha. Kun akkuma kan biyya Arabaa. Kana booda namni maal kana taate nuun jechuu hin danda'u. Paaspoortii isfallikke. Maali, paaspoortiin akkamitti taphate? Addunyaa beekaa akkuma paaspoortiitti barkuun. Kuni national ID jedhama. Akkuma kan biyya Arabaati waggaa 6 7 galagalaa sana booda haaromfama jechuudha. Baafadhaadhaan maatii keessanii. Mattaawqaa isii waraqaa kana booda hin barbaachiftu. Mattaawqaa isiin hoggaa hoggaa sun hin barbaachiftu. Hoggaa hoggaa raasaatti sana hin Isii waggaa waggaadhaan egaa. Inni kun ammoo barbaachiftu. National ID Itoophiyaa jedha, kun eenyummaan keessan hunduma sirra jira. Kana booda mattaawqaan kee aroogeedha. Ati ganda kamii minaaminiin hayasfalleeggeem. Hin jiru. Qabsoomee qabsoomee qabe booda kunoo kan arganne baakoon qallatinaa. Kun amma waa meeqa banachuufis baay'ee barbaachisaadha. Itoophiyaa qulqulluudha jechuudha. Oromiyaa Itoophiyaa qulqulluudha jechuudha. Akkasii akkamitti baafatama nama jettan immoo jalqaban galmaama teeleetti galmaama eega teeleetti galmaamee ka'e immoo birriin isaa Elaa kunoo birriin isaa onlaayinii kaffalama. Birii 1006. Dimi jedhi holee. Onlaayinii kaffalamee ji'a tokko booda mana poostaatiin namaa dhufa akka paaspoortiiti. Biriin dhufaa jira ammayyuu birii. Akkasi kun amma gaa simannaa kooti kun nan bakkee dhufu bunni qophaa'ee. Hin gubammoo Kunoo carqiidhaan. baabaan koolaa kunoo baabaanii. Dubartii wajjin gubaa. Baabaanii kunoo laa kunoo baabaanii laa. Kaay kaay. Waaqatti qillee fi jala nama. Kaayidoon danuu nyaatan garuu haashaa. Achi yaala. Iskaali. Kun akkanatti boqqolloo waadamee baay'ee. Wana yaadu akkasii fakkaatti agarsiifta. Dhiifama. Gogaali. Battiraay. Minoon kaalte. Way. Mucaan na jalaa nyaatee fite kaasiyyuu. Maal ante? Wayi kaalidoo. Nyaata mushii. Nyaachuu fannaan. Akkas egaa. Naa cabsi kaa. Dhufaa. Mee fidaa qillaa suusomnee irraa jiru. Mi'aa laata. Miyaa. Mi'aa. Bunaa wajjin akkana jedhee isin ibsuu hin danda'u. Qaataan immoo nyaachuu barbaade qaata bitachuu dhiifne. Akka nyaata mana. Maal? Sukkaaras tanayxanii isin. Baay'ee lagaa. Naan kaate sanaa kaayoo. Ana kaa. Boqqolloo boqqolloo. Maal. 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 Ana tuwa kaa ko. Mukaanaa gaa. Mukaayina kottaa nyaannaa nyaannaa. Kaayeen kennaafi. Kaalidoon isinii fidaara. Achiin beekeessiif. Jaallatu bar. Kaalidootti koo isin jedhu ba. Jaallannaa. Silkiirraa abbuuti. Gajjiri yaa kenniifaa. Naa ayini. Naa. Waa ayini. Wa. Na gubee ayini. Akkas talee. Miyaa. Kaay bakka. Mangubiyo. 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 Kaay. Boqqolloo boqqolloo. Cimtuu wayii. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa. Inni irraanfanne. Akka hin bareeddu laa. Boqqolloo muka tokko birrii 10. 15 bilchaataan isaa. Bilchaataan 20 fa'i. 20 jira 15. Galgala galgala 20 15 shaniin jira. Dheedhii birrii 15n bitanii bilchaataa 15 gurguru. Bizinesiidha. Kasala birrii 5 argatu kan. Kasala birrii 10 gaamaan. Maa silaan bitaa jedhamu akkana kanatti godhamaa hoo. Bitatu. Yoo, ni karaa laatu Lab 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 lamatti farfama wallaahi. Yoo dhaabattu lab lab walitti kennama. Akkas egaa nyaataa jira gaazini nyaadhaati. Dhiifama ammoo nu gattanii nyaatan hin jedhinaati. Inni kun immoo ta'a. Yaanne hin jedhinaati. Ixaana saalfataarra abajjekkuma jira. Lafa ganna jiru du'aa godha wallaahi bokkaa biraa itti gabbaanne Hin jira. qorra. Hin qorra. Namatti baay'ee. Si gargaaru halkan hin Kanaaf xaanaa fa'i boqqolloo nyaatamaa jira yeroo walumaa argate gaadhaa yeroo bokkaa kana waan akka owwaa owwaa yoo ta'e malee ammaa ta'a. Akkasii nagaan turaa. Achumatti isin ta'u dhugaa bunnis boqqolloonis yeroo gaarii qabaadhaa hundi keessanuu isin jaallannaa. Baay'ee baay'ee. Ciao ciao. Haadha ciao ciao jettuuni.